Si'ee iddoo fajjeessuuf ka'een waadaan harmee kootiif galee yaadadhee dhiise jetti. Obboleettiin koo har'aa seenaan si hedduu garaa nama nyaata. Kanaafiyyuu viidiyoo kana gaafa laaluu jalqabdan laayik sheerii gochuudhaan koomentii jalatti immoo yaada keessan kennaafi. Imaanaadha viidiyoo isiniifan dubbisaa viidiyoo kana amma dhumaa daawwadhaa. Akka jette obboleettiin koo obboleettii tiyya nagaan rabbii siif haa ta'u. Akkam jirta nagaa keetii? Anis rabbiif galatu nagaa koo. Seenaa koo gabaabseen siif barreessa. Imaanaa kana fudhadhuu hordoftoota kee biraan naage. Yaada na utubuu danda'u koomentii jalatti ilaaleen jajjabaadhaa. Dhiphina guddaa keessan jira jetti. Ani dhaladhee guddadhee mana barumsaa galee barumsa koo adda kutee kan maatii koo beekan gaa'irra seera qabeessaan dhaabbadhe. Naannoo maatiin koo jiraatanitti na heerume. Abbaa warraa koo wajjin baay'ee wal jaallan. Ani har'a haadha daa'imman lamaati. Daa'ima lamaan qaba. Jaalalaaf kabaja guddaa waliif qabna. Ijoollee keenya guddifachaa ture. Garuu haalli jireenyaa waan wal namaan qixxaanneef isuma wajjin walii galeen imala koo gara biyya ambaa taasise. Ijoollee irraa fagaachuun baay'ee ulfaata. Garuu waan gochuun hin danda'amneef dhiisee mandeen. Abbaan warraa koos takka maatii isaa biraa geessaa, takka maatii koo bira geessaa, takka immoo obboleettiin koo qotisuu jirti. Isheen dhaqxee nyaata qopheessaa fi haala bareedaadhaan ijoollee koo naaf guddisaa ture. Ituma kanaan jiranii obboleettiin koo baay'ee abbaa warraa koo gargaarti. Ijoollee koos ishee mannaa guddisee jedhama. Ani xiqqoo ishee waggoota lakkoofsiseera ergan biyya kana dhufee. Amma yoo rabbi na gargaare gara fuula dura kana galuufan jedha. Ituma kanaan jirru abbaa warraa kootii birrii ergaa innillee na jajjabeessaa, maatii koollee gargaaraa, maatii isaa gargaaraa arrangee. Rabbiif galatu manni hojjechaa jiru maatii nagaadha. Wanti na rakkisee hin jiru. Garuu wanti na rakkisee karuma maatii koo natti dhufe. Harmeen koo guyyaa tokko naaf bilbiltee yaa mucaa koo yoo waan tokko sitti hime umaa ofirratti murteessitu miti naan jette. Maal ture harmee koo natti himiin jedheen. Wanti sitti himu kun sitti ulfaachuu danda'a. Garaa jabaadhee sitti himuu hin barbaanne. Garuun kee waan dhiyaateef yoo aggeesse dhageesse na jalaa miidhamta. Kanaafis sitti himuu barbaade. Adaraa murtoo hamaa ofirratti hin fudhatin. Dursitee murtoo hamaa ofirratti fudhatta taanaan anillee biyya lafaa kanarraa ufan balleessaa. Kana waadaanaaf galee naan jette harmeen koo. Tole rakkoon qabu harmee koo maal tureen jedhe. Obboleettiin kee qotisoon isheen ijoollee kee guddisaa jirtu. Isheen abbaa warraa kee gargaartu har'a kunoo si jala deebitee abbaa warraa kee wajjin jiraachaa jirti naan jette. Maal akkanattiin yaa harmee koo jedhe. Dhiisi aniyyuu biyyan dhaladhee guddadhee biyyan itti kabajame keessatti har'a mataan koo boquun koo ol jedhee deemaan jiru. Qaaniidhaan lafa nu ilaalchiste naan jette. Maal akkamitti harmee koo jedhe. Haasaan waan inni itti deebisuun dhabe. Garuu waadaa isheen na galchisiiste sana waan yaadadhuuf tasgabbaa'ee naasofsiise. Isheen hariiroo isaa wajjiniin cimsaa dhufte. Gaafa oduun kun bakkee ba'u nullee dhageenya namoonni baay'een dhaga'an ijoollee kee natti gatanii gara magaalaatti galanii mana kireeffatan. Isheen har'aa haadha daa'ima isaa tokkoo taatee jirti naan jette. Baay'ee ulfaata. Miira kana to'achuu hin dandeenye. Baay'ee natti ulfaatee ture. Garuu ammayyuu waadaa harmee koo gurra koo keessaa waan na ijuuf suuta jedheen dhaggeeffadhe. Daa'ima tokko deessee fi abbaa warraa kee yookaan abbaa warraa obboleettii keetii kun hariiroo shamarranii wajjin baay'ee baay'isa. Isheenis immoo kana teessee ilaaluu waan dadhabdeef guyyaa tokko summii isa nyaachistee baay'ee dhukkubsatee du'aaf jireenya gidduu ture. Ji'a 3 hospitaala ciisee ba'e. Isheen reefuu daa'imni ishee xiqqoo waan tureef mana hidhaatti darbatamtee turte.
daa'ima ishee duukaanatu rakkata. Innis immoo ji'a 3 erga hospitaala turee ba'ee booda maatii isaa biratti deebi'ee yooma kamiin ta'eyyuu daa'ima kootti garaan jabaadhu gara manaatti deebitu daa'ima ishee guddifattu jedhee dhaqee akka isheen maneedhaa baatu godhe. Har'a obboleettiin keessa ana bira jirti. Inni dhufee dhiifama nu gaafatee jira. Ishee garuu dhibbaan dhibba isheerraa adda ba'ee jira naan jette. Achumaan maali yaa armee amma kun ta'utti maaliif na dhossiteen jedheen. Yaa mucaa koo yoon sitti mee obsa dhabuu dandeessa, biyya ormaa keessa jirta waan ta'eef kanaafis si dhossi naan jette. Anis ayyee armee koo waan tokkoyyuu hin gaddu, rabbii gatii isaanii adeebisuuf hin jedheen. Isheenis guyyaa guyyaadhaan bilbiltee na hubachuu jalqabde. Anis baay'ee na dhukkube. Lubbuu koo irratti murtoo hamaa fudhachuuf ture. Garuu armeen koo waan naan jette sana waan hin yaadadhuuf obseen ofirra dabarse. Yaa rabbi obsa naaf kenniin jechaa ture. Abbaan warraan koo har'a fayyaa guutuus hin qabu. Baay'ee dhukkubsata. Obboleettiin koo mucaasee wajjiniin maatii kootti deebitee rakkachaa jirti. Si'a baay'ee of ajjeesuuf finyoo irraa kutaniiru. Garuu maatiin immoo dhiifama godhanii fi ofitti qabanii jiru. Anis akkasiin of ajjeestu hin barbaadu. Abbaan warraan koo har'aa dhiifama na gaafachaa jira. Maatii koo dhiifama gaafateera. Hiriyoota koo maatii koo hundumaa natti naqee akkan isaa wajjiniin gaa'ila koo itti fufuu dhiifama na gaafate. Ani immoo murtoo kana murteessuu hin dandeenye. Tokkoffaa ituu nama ormaa ta'e dhiifama gochuuf hin danda'a. Obboleettii koo irraa daa'ima 1 qaba. Anarraa daa'ima 2 qaba. Kana hundumaarra darbee dhiifama gochuun baay'ee natti ulfaate. Har'aan jireenyas jibbaa du'a ofirratti fudhachuuf immoo harmee koo isa seennaan jettee yaadachaa dhiphina guddaadhaan dhukkuba wantoota garaagaraan dandamachaa jira. Biyya hambaa kana dadhabeera. Nan gala jedhee anaa qophaa'ee kunoo oduu haaraan dhagee. Ituun dursa dhagee kun hundumtuu hin ta'u ture. Erga wanti hundumtuu bukoo ta'ee obboleettiin koollee ulfataatee natti himan. Hariiroon kun erga jalqabee natti muutirra tureen jedha si'a tokko. Garuu bishaan darbee waraaban jedha Oromoon. Haa ta'u jedheen dhiise. Har'aa isaan galuuf ga'e biyya ormaa kana keessatti hafuunaaf wayya jedheen murteessa. Takka immoo ijoollee kootiif hin galee jiraadhaan jedha. Ituus hin ta'e maal gootu? Dhiifama gootanii fi abbaa warraa keessa wajjin jiraattu moo irraa gargar baatu? Yaa Oromoo koo falanaa falaa jettee seenaan obboleettii koo har'aa baay'ee garaa nama nyaata. Viidiyoon koo dheerateera. Na of galchaan isiniin jedha. Yaada keessan qoodaa fi isin immoo fooloo naa godha. Warri seenaa keessan ergachuu barbaaddan keessaan na dubbisaa, lakkoofsa koo isiniif hin ergaa. Karaa teelegiraamii, karaa immoo waasaappiidhaan na dubbisuu dandeessu. Eebbifamaa.